Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ya'rif ni beeka ilma namaa kana. Walaw rudduu la'aaduu limaa nuhuu jedhu bar Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Eegi duuba waan jedhu. Fanzur mee laali laali ati. Keeyfa akkam kaana taatu aaqibatu booddeen almufsidiina. Booddeen warra lafa balleeysuu akka isiin taatu usii laali. Waqaala Muusaa amma nabiyyullaa Muusaan itti dhufe gaa Fir'oonatti. Waqaala Muusaa Waqaala waan jee Muusaa nabiyyullaa Muusaan Muusa ibnu Imraan yaa Fir'awnu yaa Fir'awna innii rasuulun min rabbil caalamiin laal kunoo yaa Fir'awna ani ergamaa rabbii aalamaati. Fir'awnaa taatu gandaan anaan rabbii aalamaati jaa. Bar dubbii fatanaa jabduu beekadhu nabiyyullaa Muusaa ulul azmi keessa wanni jiruuf tanaaf. Ulul azmi jechuun liqambaroota gartee jajjabaa shanan ambiyaa shanan ambiyaa jajjabduu daawaa irratti akka malee rakkifamte. Number one nabiyyullaa Nuuh. Two nabiyyullaa Ibraahiim nabiyyullaa Ibraahiim lammaffaan. Sadaffaa nabiyyullaa Muusaa. Afraffaa nabiyyullaa Iisaa. Shanaffaan rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi Muhammadun salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Idan jara akkaan gartee ambiyaa akkaan rakkifamte daawaa irratti. Nabiyullaahi Muusaa ka inni namarraa ajjeesee gartee Masri keessa nama ajjeesee fiifuu Madiyani dheeyse. Achii gizee inni bee gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ulee sitti kannee leenjisee leenjii. Muusaa maal wanni ati irraa qabdu ulee ulee tiyya yaa Rabbi maal itti goota? Reetiyyaan gartee mukatti gabbuusaa wali amaariba lukuraa dalagaa biraallee naaf qabdi waa ushuu biyaa akkana jeen. Mee darbi jeen jawwee taate. Nabiullah Muusaan kophee isaa fudhatee fiige. Hay Muusaa haqbi as garagal. Qabi jeen akka duraanii sii deebifna ni deebise. Agartee jeen aayaa. Mee darbi jeen ammaa si darbi. Qabi ni qabi. Tana fudhadhu deem firoona dhaqi. Firoona namarraa ajjeese. Mee dhaggeeffadhu ati. Firo'oona namarraa ajjeese ka sikuritiin firo'oonaa barbaaddu. Gosa Kibxii gartee firo'oonaa boksiin dhawee Nabiyyullah Muusaan faqada fawakada Muusaa faqada alayhi. Nabiyyullah Muusaan rukuta boksiin dha'ee faqada alayhi gurbaan du'e. Nabiyyullah Muusaa sikuritiin firo'oonaa barbaaddu ka nama ajjeesee biyyaa ba'e Rabbiin deemii firo'oonni ani Rabbi ja'a. Anaan Rabbii aalamaati jaa deem dhaqi ati Rabbii aalamaatii miti Rabbiin kanaaf isiis uume jii deemi daawaatti godhi. Subhaanallah yaa ajaa'iba mootii ajaa'ibaa mootii guddaa Masrii itti dhufe gaa itti dhufe waqaala Muusaa nabiyullah Muusaa waan jee yaa Fir'aawnu yaa Fir'aawn Innii rasuulun min rabbil aalamiin ani rasuula rabbii aalamaati. Ergamaa rabbii aalamaati. Firoonni anaan rabbii aalama jedha. Nabiyullah Muusaa waan ja'uun rabbii aalamaan na erge. Haay dubbii wal dhoyte wal hin dhoyne. Paarlaamaa ol seeneeti beekadhu nama Nabiyullah Muusaan itti ol seeneeti. Haqiiqun jeen dhugumatti jeen dhaga'i jeen. Sigalee? Waqaala Muusaa yaa Fir'aawna jeeni bar yaa Fir'aawnu innii rasuulun min rabbil aalamiin arsilnii alladhii arsalanii alladhii huwa khaaliqu kulli shay Rabbii gartee waan cufa uume ka samii uume ka dachii uume ka si uume ka ana uume isaan na erge. Ha? Amma gaa ajaa'ibe firoonni. Haqiiqun dhugumatti jeen alaa allaa aquula jedhe ala Allahi illa alhaq. Dhugumatti jeen ani rabbii kiyyarra haqa maleen kaayu. Isaan ni ergee. Haqiiqun jeellaan. Bi allaa aquula ala Allahi illa alhaqa. Haqiiqun dhugumatti alaa allaa aquula akkaan hin jenne ala Allaahi rabbii kiyyarra illa alhaqqa an rabbii kiyyarra haqa maleen kaayu yaa Muusa yaa Fir'oona kunoo ani rabbiin na ergee jeen rabbii aalamaa hayya akkasii waajibun jeen dirqama gartee kijiba tokko rabbii irra kiyya rabbii kiyyarra hin kaayu haaya duboo jeen Dubooree maal? Qad jiituka laal kuno asiga. Qad jiitukum isinittiin dhufe bibayyinatin dhagaye qajeellotti. Qad jiitukum isinittiin dhufe yaa Fir'aawna bibayyinatin min rabbikum ay bihujjatin qaaxi'atin min Allah. Daliila muramaa daliila ragaa ajaa'ibaatiin isin dhufe. Akkaan anillee ergamaa rabbii ta'e akka rabbiin kiyya na erge ragaa ifa ba'een harkaa qaba. Akkana jennaan gaa dubbiin jabdu. Qad ji'tukum isinittiin dhufe bibayyinatin ay bihujjatin qaaxi'a min rabbikum rabbii keessan biraa. Aaxiiniiha daliil alaa sidqii fiimaa ji'tukum bihi jechuudha. Aaxaaniiha aaxaaniiha rabbiin naaf kanne daliilan ragaa. Si galee ragaa naa kanne alaa sidqi fiimaa ji'tukum waa'een isinitti dhufe gartee ragaa ifa baate rabbiin naa kanne ani gartee ragaan qaba akka rabbiin kiyya na ergate ragaa ifa been gartee daliila qabaa jeen. Eegasi maal jeen? Fa'arsil ma'iya banii Israa'el tabe sodaa takka malee. Banii Israa'el warra gabroomstellee Yahudaa gabroomste. Banii Israa'el gallakkisi jeen mana hidhaatii illee gallakkisi ummata kiyya bilisoomsuuf dhufe taphee. Akkana. Akkana sodaa takka malee mootii dura dhaabbatee Fir'oona gartee ana rabbukumul aalaa jedhu. Ana rabbukum laalaa jedhu ani rabbii kiyyaan na ergee laaladhu ta rabbii waliin oof abadan ta rabbii hojji malee hin taatu ka nama bilisoomsu ka nama gabroomsu eenyu Allah ka mana hidhaa si guuru eenyu Allah ka mana hidhaatii si baasu eenyu Allah ka si hidhe eenyu sababaa haa ta'u malee isaa si hidhe chitaa isin jee achii si gabbaasa wal si qixxeessee si baasa yoo fedhees abbaa yaa'ii si godhee si baasa idan. Qad ji'tukum isinittiin dhufe bibayyinatin min rabbikum ragaa ifa been bihujjatin qaaxi'atin min Allah daliila murameen ragaa muramteen isin dhufe. Axaaniihaa rabbiin naaf kanne daliilan alaa sidqii dhugaa gartee ani isinittiin dhufe tan. Fa'arsil ma'iya banii Israa'iil banii Israa'iilillee gallakki isin gabroomsinii. Axliquhum galakkisi dhiisi ummata kanallee gabrummaa dhiira isaanii qaqqaleeti dubartii isaanii akka fedhe gabroomsa firoonni jechuudha akka fedhe godha eenyu isaan gaafata eenyu isa gaafata amma gaa ayata biraatti maal jeen amma waan jee qaala in kunta Qaala waan jee in kunta ji'ta bi'aayatin fa'ati bihaa in kunta mina saadiqiin. Amma Fir'aawonni waan jedhu dhaggeeffadhu gaa. Hayyee amma ati aayataan hin dhufeetta? Amma ragaa qabda ati akka rabbi biraa ergamte? Ee ragaan qaba. Fidi hayyee. Fidi. Dubbiin jabdu beekadhu. Fir'aawonni akka gaafachuu taa'us ni beeka rabbiin. Tanaaf ulee sanii hojii erge. Harka sanii hojii erge rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Laal gaa Fir'aawonni waan jedhu. Qaala waan jeen Fir'aawonni in kunta ji'ta bi'aayatin yaa Muusaa in kunta yoo taate ji'ita yoo ka dhuftu taate bi'aayatin ay muujizaa yoo ka dhuftu taate fa'ati bihaa mee fidi askanni askanni mee in kunta mina saadiqiina lasta bi bimusaddiqika jechuu bar sin amannuu fiimaa qulta waan ati jettu firoona ee yaa Muusaa waan ati jettu sin amannu yoo gartee mee waan fidde as kennu as kennu qaala in kunta ji'ita bi'aayatin yoo aayata muujizaan dhufte faati bihaa in kunta mina saadiqiin fidime yoo dhugaa dubbatte amma gaa dubbiin jabduu mire Faalqaa asaahu duba ulee darbe. Ekaa raga barbaadanii min maree. Faalqaa ni darbe asaahu ulee isaa. Ulee darbe kaa ulee duraan beeytaa leenji'ame. Duraan leenjise rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sigalee maasalxanyaa seenee beemire Nabiyyullah Muusaan uleedhaan dhaqe. Gaafa Madiyanarraa deemee achi gartee gaara Xuurisiinaa wayita dhaqu yaa Muusaa wakhla'naa alayka kophee tee baas innaka biwaadi muqaddasi xuwaa jeen kophee tee baas laga qulqulluu keessa jirtaa kophee baas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maaliif kophee baasi je'eenii jaa warri tokko warri gartee qissaa Israa'iliyyaa hadiisa da'iifaa tokko daliilfatanii hadiisni Tirmiizii keessa da'iifaa kophee Nabiyyullah Muusaatu kalloo harree irraa tolfamtee saniifuu kalloo harreen najisa tanaaf gartee baasi je'eenii hadiisni da'iifaa Rabbiin baasi je'een kophee baase Nabiyyullah Muusaan. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusaa yaa Muusaa maaltu harka kee ka mirgaa jira Qaala hiya asaaya ulee tiyya yaa Rabbi. Maal itti goota? Atawakka'u bihaa ittiin hirkadha. Taakka. Wa ahushu bihaa alaa ganami re'ee tiyyallee mukaan itti gabbuusaaf re'ee gizeen tiisu. Haa eegasii hoo waliya ma'aariba al-ukhraa dalagaa biraallee naaf qabdi suuratu Xahaa keessa. Haaya ulee tee ta'uu ni beektaa mi'ee garaa galchi ulee teetii mi'ee darbi jeen darbe. Gizee inni darbe uleen bofa ajaa'ibaa taate. Nabiyullah Muusaan ulee bofa taatu sii beekaa namni kophee isaa fudhatee dhukke. Wayta Nabiyullah Muusaan ulee duraa jawwee duraa fiige yaa Muusaa aqbil as garagali. Inni laa yakhaafu ladayya al-mursaluun na biratti ergamtoonni hin sodaatanii naa naa tamallas deebi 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 Muusaa. Nabiyullah Muusaan rifachaa dhufe koottu qabi ulee tee qabi waan tana gartee akka duraanii sii deebifna sanu'iiduhaa siirata aluulaa akka duraanii sii deebifnaa qabi qabi qabi. Qaabe gizee qabu ulet deebite. Aboo jawween ulet deebitee mee? Sigalee haa ammaas darbe ni darbe qabi ammaas. Amma bakka baree jechuun wal bareen. Amma sigalee gaafa silaa firoonni qaala in kunta jiita bi'aayatin faati bi'aa in kunta mina saadiqiin ja'uun san. Wayta firoonni mee aayata jettu as kenni gizee ja'uun ulee tana fudhadhu firoona dhaqe yoo jeen rabbiin. Ka uleen tun jawwee taatii ulee tana fudhadhu deemii silaa jeeni rabbi subhaana wa ta'ala odoo sigalee silxanaa tana hin fudhatin jechuudha. Leenjii tana odoo hin fudhatin. Wanni cufti leenjii qabdi abbaa makiinaan leenjii qabdi wanni cufti wanni ati barattu leenjii. Leenjii tana odoo hin fudhatin Nabiyullah Muusaa ulee tana fuudhee osoo firoona dhaqe mee as kenni mee waan dhufteef as kenni kunoo jee darbi darbi ulee kana agarsiisiiti uleen tun achitti gartee jawwee taati yoo jeen rabbi ulee yoo jawwee taate firoonni gamas fiigaa Nabiyullah Muusaan gamana fiiga. Faayidaan keessa hin jirtu bare kaama Nabiyullah Muusaan bare jechuudha. Firoonni gamas fiigaa Nabiyullah Muusaan gamana fiiga. Nabiyullah Muusaan jechuudha. Alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam. Idan maali jechuu faayidaan keessa hin jirtu. Maal godheree fa'alqa asaahu mee as kenni waan dhufteef jeen firoonni Nabiyullah Muusaadhaan. Qaala in kunta jiita bi'aayatin faati bi'a mee aayataan mee muujizaa dhufteen tabi mee as kenni in kunta mina saadiqiin yoo dhugaa dubbatte mee fidi jeen. Fa'alqa asaahu ulee darbe duuba eenyu Nabiyullaahi Muusaan ulee darbe. Fa'izaa hiya waytuma san thu'baanun mubiin kunoo bofa gartee ajaa'ibaa jawwee. Hay firoonni amma gartee kana lala qabi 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 nurraa qabi nurraa qabi qabi bakka nurraa paarlaamaa irratti beekadhu. Sigalee mala qoomni isaa duratti qabi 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 nurraa ahaa tanaan dhufte siirii. Lafa teenya fudhachuuf siiriidhaan dhufte shuf akbaru siyaasatu fir'oon. Wanazaa yadahu harkallee baase achii keessa naqeetuma harka baase. Fayizaa hiya beeydaa'u linnaadiriin paawuzaa ajaa'ibaa. Gaafas achitti gartee silxanaa koorsii fudhatee jira nabiyullaahi Muusaan. Harka keessa jala naqi jeen rabbiin ni naqe. Baasi jeen ni baase. Harki kunoo baawuzaa addunyaa guutuu ibse. Haaya akkamitti haadhaan suree. Maabran namaatti faayee taalle. Deebisi kiyya irratti naqi baasi dhaame. Naqi ci jala gal baasi fuha. Ci jala deebisi dhaame. Sigalee akkasi dhaamsitaa quba qabaadhu. Amma duuba wanaza'a yadahu harkachi jala naqeetuma godhee baasa. Wuu, ifaan. Ahaa. Tuni gaa siistama siiriiti. Bakka hin nyaannaa kaallan ni qophooyna nutilleen. Firoonaa jaamma aaree jira madallane firoonni. Firoonni akkami jawween tun as baati. Harki kun akkami as baha. Guyyaa nuu godhi jeen amma aaree jira. Aaree jira firoonni. Fayizaa hiya thu'baanun mubiin ay dhakarun min alhayy. Jawwee gartee dhiira taatee jawwee dhiiraa jaasa ulamaa'iin gariin akkasii fassaran. Jawwee gartee hormaa jawwee ajaa'ibaa kana ta'ee. Sigalee? Amma duuba gartee wayta kana gartee lammaa dakhala alaa fir'aun lammaa dakhala Muusa alaa fir'aun qaala lahu fir'aun aarifuka. Dura gizee ol seene siin jaan Sagalee itti ol seenee jaan Waab ibnu Munabbih waan ja'u tafsiira irratti dura gizee gartee ulees fidee harkaas waa cufa paarlaamaa irratti ol seene firoonni kana laaleeti hay hooti isiin beeka jeen ati kan mana kiyya guddisatanii mi kan nama jeeftee baate ati Muusaadhaa miti jeen ee jeen alam nu rabbii ka duubaan sin guddifne fiinaa waliidan Awoo ani si guddisee ani sin qananiifne jeen. Duba ati na guddiftuu ati na guddiftu. Sigalee ana. Anatti tola ooltu. Banii Israa'el ka gabroomsite jechaan duuba gartee ati waan ati naa goote irraa wanni godhaa jeen. Tola natti oolte jee si dhiisa. Ana abbatta banii Israa'el jeen banii Israa'el gabroomsite. Awa bakka nuti si guddifne waa cufa sii taane nurraa dhiisi gaa bakka mootummaa teenya dhiisiidha. Ana abbatta banii Israa'el banii Israa'el gabroomsiteetiin ani onni jaa. Na guddiftee na qaraasiftee tola natti oolte walaakin immoo warra banii Israa'el ka gabroomsite bilisoomsu. Rabbiis tokkicha gabbar dhaabi dubbii kana. Alam nurabbiika fiinaa jee waliidan. Duuba gaa ulee darbee fayizaa hiya sigale fa'alqaa asaahu ulee darbe nabiyullah Muusaan fayizaa hiya thu'baanun mubiin jawwee ifa baate taate. Baqaa nurraa qabi gaa Muusaa qabi qabi. Sigale wanaza'a yadahu harka isaa baase achi jala naqeetuma godhee baasee fayizaa hiya waytuma san beeydaa'uun adii linnaadiriin nama laaluuf. Waadkhil yadaka jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala suuratu namni irratti waadkhil naq yadaka harka kee fi jaybika jayb jaybii sila kiishni fi jaybika achi jala naqi si galee takhruj ni baati beeydaa adii taatee baati min gayri suu'in min gayri barasin rakkoo takka malee harki kee kun akka jiru ifa si galee akka jiru ifa. Wayta kana duuba gaa ahaa tanaan dhufe qaala almala'u amma gaa aaran qaala almala'u amma kaarii gartee warri aboo bara ajaa'ibaa bara.